Akkasin namni illee waan bareedduu fayyadama beektaa? Tole. Hurkitee bishaanis dhugii fajjeeftee ijji si keessaa baatee duuf deemtaati. Follow you Hin walirraa baatu hin abshir. qabdan. Hin Follow baatu you tun walirraa. har'aa miti har'aa miti. Har'aa miti. Aya deem deem raahan. Follow naaf hin deebifne amqaatan follow Follow sii godhe. sii deebiseetiin jira TikTok einaa hedduun deemtaatiti. Ka guyyaa dhiyoo follow si goone ammas kana follow nu godhi jetta. Hin goone egaa waan deebifteef eega gaafa ajjaalee sanii naaf hin deebifne. Yes itti fufi ammoo nu mooddee mooddee tara sitti fanne guutu. Tole. Ofitti nu. Thank you. Amma gaa Daqiiqaa count nu down irraa nu kaaya. Abshir ji thank you. Akkasuma naas. Irra kaa'uun hin danda'a jara keenya wanni san ni jirti isa. Hin jirtu kaaboo. Guutuun naa babbani kaama amma bayaan akkaan irra nu kaa'uu danda'utti. Wallahi kenneetan jira laal. No waa hunda babbani tagama duraa fuuldura jirtu kana hunda. Uummanni nu jala jirulleen amma hafuura baafatee ilaalan guma kana. Amma ati daqiiqa baanta moo maali asirra kaa'uu deemta? Hanganuma qofa adda adda. Daqiiqaa sadi sadi irra nu kaayi talakkooytu san kaa. Asirra hin jirtu akkamirra yoo jiraate asirratti as Yoo as jira. anummaan isinii qabe hoo. Ni jirti maama bayaan ni jirti. Count down jaanii Mee wanni takka as jirti. mudiidara sirra kaa'e as baasi gaa wayi. Kalas beekaan Qoy isinii tole. haa qabu. Eh? Tole qoy qoy qoy. Qoy. Okay. Hedef. Haya eeyyo harkeen jira qoy qoy nuuf hin kaa'ama bayaan qoy. Deeqa sadi sadiin nu godhame. Moo shan shan. Lama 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 nuu godhu. Lama hin jirtu tarraa gadii sadii. Lama hin jirtu gaa sadi hin hin baay'atte haasawaa Hin baay'ata. jirtu as keessa yoo nuu katame malee sadi Okay sadi haa haa nu ta'u. godhi haa sadi sadi nuu Tole godhu. tole akkasila. Akkasitti naaf sadi sadi irraan nuu kaaya. Haaya. Hoggaa dhumte sirratti hin deebisa okay? Dura ofirra kaaya. Itti fufi kitaabatti kitaaba na fidadha hangasuma. Haaya mute godhadhu. Itti fufi hin jenne daqiiqaa nuu qabi hin jee malee. Bijaa. Sadii. Jara keenya obboleessi keenya Mahammad Bayaan gaafeen inni nu gaafachaa jiru kitaaba ol qabeeti. Inni kun jecha rabbiiti moo jecha rabbiitii miti jechuudha. Laal wanni reefuun tana obboleessa keenya kaas ture sanis inni itti zallamamuu ture wal dhageeffachuu dhabuudha. Innahu laqawlu rasuulin kariim hoggaa jennu qawlii fi kalaamni wal dhaba jara keenya. Fakkeenyaaf akka fakkiitti kalaama yoo jennu Qur'aanni kun kalaam Allaahi. Qawlii jechuun ammoo kalaama Allaahaa san isa manquula tahe ilaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allaahaan dubbiin bu'uraa eessatti nu deebifti? Allaahaan subhaanahu wa ta'aalaa akka naafi ati itti dubbannu kanatti ni dubbata. Naafi ati imma fakkeenyaaf sagalee qabna. Okay? Sagalee tana keessatti akkaataa itti waa jennu adda adda qabna. Ilmi namaa hundi akka adda addaa qaba. Allahan ammoo subhaanahu wa ta'aalaa waan naafi ati qabnu kanarraa qulqulluudha. Ta isaa isumaatu beeka. Rabbiin afaan kam dubbataa? Rabbiin afaan Arabaatiin dubbatee Nabi Muhammad irra gabbuuse. Qur'aanni kun Jibriil Osoo Qur'aanni kun Nabi Muhammad biran dhufin dura afaan Arabaatiin ture. Allahaatu beeka san. Ammoo qawliin kalaamni san Jibriil naqqalee fidee Nabi Muhammaditti kanne kuni qawliidha. Kalaamni ammoo kalaama Allahaati. Qawlii fi kalaamni wal dhaba. Tana kitaabni amma gartee Muhammad bayaan ol qabee kun jecha rabbiitii moo jecha rabbiitii miti jedhu waan jecha rabbii san nuti akkaataatti jechuu dandeenyu lafziidhaa wajjin nuu kannu. Sii galee waraqaan tun mukarraa tolfamte, qalamni sanis kalara adda addaarraa tolfame, inni harkaa qabu kun makluuq. Ammoo kalaamni gartee gaayaan inni qur'aanni kun dhufeef kalaam Allah. Kalaam Allah hoggaa jennu isa gartee waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuti goonu barbaade sani. Fixadde saanti jedhumtee jirti. Itti deemuu dandeessa maama abbayyaa. Okay. Hamzaa Sheekh Jaabir Quraanni makluuqa ta'uu irratti ragaa naaf hin finne. Ani immoo Quraanni kun guutuun guutuun isaadha jecha rabbii ta'uu irratti kalaama ta'uu rabbii jecha rabbii ta'uu irratti suuraa toobaadha ayata jaarratti naa banatuudha dandeessanii. وإن أحد من المشركين جاء رب سبحانه وتعالى وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمعوا كلام الله. إلى لا يا مشرك الراغرتي مشرك أمة مشركات الرا خنجيا سبر بادن تاتي فأجرهم حتى يسمعوا كلام الله. هم جيش ربي دغانت لا هم جيش ربي دغانت جيش مال جيش ربي كاللفزي أسر جيروخانا جيش ربي دا كاللفزي دا أسر جيروخانا هم دغانت هغاتي جيش ربي جيش ربي جيش مال لفزي أسر جيرتو تن هغاتي الرتي قدي قراتي هغاتي الرتي قراتي. Kanaafuu lafziin gurraattiin isin agartan tun jecha rabbii guddaa ta'uudha. Lafziin tun erga jecha rabbii taate, erga lafziin tun jecha rabbii taate, kalaama rabbii taate, kanaafuu quraanni kalaama rabbii jennaan malee makluuqa hin jennuun. Tayyib. Ammallee suuraa biraa keessa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Maal jedha ammallee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa A'raaf ayata 143 irratti walammaa jaa'a Muusaa limiiqaatinaa wakallamahu rabbuhu walammaa jaa'a Muusaa ogguma dhufe Muusaan limiiqaatinaa jechuun baay'ilama keenyaaf laal. Hee wakallamahu rabbuhu rabbiin isaa isa dubbisee jira. Biharfi wasawtin shuf biharfin wasawtin jecha rabbii ta'uu irratti nu qajeelche tokko kana. Quraanni jechuudha. Kan lammaffaadhaati. Kan lammaffaadhaati. Wanaadeynaahu itti lallabne yeroo jedhu kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilaalame jecha kunis wanaadeynaahu min jaanibi xuuril ayman. Kalaamni quraanni rabbii kalaama haqiiqiyyii ta'uu irratti nu qajeelche kun dhageeffadha. Shuf walumaa jalatti quraanni lafziin asirra jirtu tun guutuun guututti jecha rabbiiti. Sagalee teenyaatiittu makluuqa malee sagaleen tiyyaa fi tarabbi walitti abadan hin fakkaattu. Talaffuzan ani dubbadhuuttu makluuqa malee kun jechi kun jechi rabbii kun makluuqa hin ja'amu. Kalaama rabbii ja'ama waan ta'eef jecha rabbii ja'ama waan ta'eef. Kanaafuu isaan quraanni jecha rabbii irratti nu qajeelcha. Okay, dhaabi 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 khalaas. Daqiiqaa nuu qabi Abu Dujaanaati, okay? خلاص Nuu qabi habibi. Yaa. يلا جاهز. Haya, obboleessi keenya akka ol qabeetti inni kun harfiin gurraattiin isin gartan kun kalaama rabbiitii jedha. Subhaanallah. Harfiin nuti qur'aana irratti agarru tun harfii alfaabeetii warra Iiraani. Qaceello gurra banaa dhageeffadha. Akkuma nuti gartee harfii warra gartee Laatiin fayyadamnutti Arabnilleen harfii warra Iiraan fayyadama. Harfiin tun kalaama Rabbiiti jechuun xiqqishoo daangaa irraa bahuu natti fakkaata. Haya Nabiyallaaha Muusaan alayhi salaam reefu ukki je'etti walammaa jaa'a Muusaa limiiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu je'e. Rabbiin barruu itti kanneetiti haammaa itti ol qabde kana itti kannee dubbise moo sagalee isaatiin dubbise? Tana naa qabadhu. Yoo barruun dubbise jette jechi ka ammaa kunis dirqama sagalee qabaachuu qaba. Okay? Yoo san sagalee hin tahin kalaamni akkam akka ta'e adda naa baasuu deemtaa jechuudha. Ammallee obboleessi keenya akki jee وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. حتى يسمع كلام الله jechuun gurri keenya kuni sagalee na afaanii baatu dhageessa malee sagalee Rabbi afaanii baatu dhagahuu hin dandeessu. Wanni naa fi ati afaanii bahu kuni uumama makhluuqa. Amma bismillaahi irrahmaani irrahiim yooniin je'e sagaleen ati gurra keetiin dhageesse tuni makhluuqa. Harfiin afaaniin an je'e sanis makhluuqa. Garuu ammoo kalaama jechuun gaayaa itti barbaadamte saniitu jecha Rabbiiti. Hattaa yasma'a kalaama Allah jechuun haga waan Rabbiin je'e san jala butamuutti jechu. Sii galee? Malee jecha Rabbii namichi kun Rabbirraa daarektii hin dhaga'u jara keenya. Sii galee? Jecha Rabbiiti hoggaa jennu kalaamaa fi qawliin yeroo hunda waan adda addaati. Sii galee? Fakkeenyaaf ammaan Hamzaa Sheekh Jaabirii asirratti gartan. Hamzaa Sheekh Jaabirii jechuun kun harfii asirra jirtu tana jechuudhaa miti. If dandahee jira. Sii galee? Akkasitti Rabbii fi harfii Qur'aanarra jirtuu fi sagalee teenya walitti finnee wal fakkeessuu hin dandeenyu. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Ammoo wanni naa fi ati harkaa qabnu kun harfii ilmi namaa uummatee fi tan gartee nuti akka kalaama Rabbii ittiin dhageenyu san taanu gaayaan guddoon kalaama Rabbiiti. Sii galee? Tanaafuu ol qabnee jecha kana harfii tana ol qabnee kalaama Rabbiiti jechuun xiqqisha dogoggora natti fakkaata. Sa'aatiin niin qabaami kana? Sekondii 30 qabda. Tanaaf amma bayaan wanni ati fidatte kun takkittiin ati naa deebiftu Muusaan harfii harfiidhaan Rabbiin Muusaa dubbise moo sagaleen Rabbii dubbise? Fixadhe. Khalas Ustaz Muhammad itti fufi. Hayyee Hamzaan haasawa haasawe keessatti ragaa tokko naaf hin fidanne. Garuu talabbusan talabbusa isin irratti laaquu barbaade. Harfiin tun jecha rabbiitii mitii ja'a. Harfii jechuun anamma harfii takka harfii afaan Oromootiin barreessa asitti. Harfiin afaan Oromoo barreessu bulchaan keenya Doktor Abiyyiin Doktor Abiyyii waan akkanaa nutti gad erge jedhee tar harfii asirratti barreessa. Harfi harfiin tun jecha rabbi osoo hin taane jecha nama biraatii jechaa jira. Harfiin tun harfii jechuun jecha biraati malee harfiin akka harfii hoggaa jenni waa hundi walitti qabata. Obboleesso harfii tanarratti ragaa takkallee naan finne waan ati uummata irratti walitti laayixeen siif himan. Ani harfii jechuun maan tun jecha moo jechaa miti. Qubeen tun labziin tun harfiin tun fedhu namni haa barreessu fedhu namni akka fedhaa godhu. Labziin tun qubeen tun ni dubbifamti. Jecha moo jechaa miti ishiin qubeen barreeffamte labziin barreeffamte ni dubbifamti. Harfiin tun jecha hoggaa dubbifamte gaa duuba jecha rabbiiti. Talaffuzan ani dubbadhuutu makluuqa malee dhaggeeffadhu. Sagalee tiyyaatiitu makluuqa malee inni lafziin tun jecha rabbiiti makluuqaa miti Hamzaa ragaa naaf fidi na harkaa dhayi makluuqaa miti je'i. Hattaa yasma'uu kalaam Allah suuratu tawba ragaan tokkichaan kun siif gaa ragaa kana achiin kutu'an habirattutu tokko siin bitu kamuusaatillee booda itti deebina hattaa yasma'uu kalaam Allah hamma jechi rabbii dhagaanitti. Jechi Rabbii dhagaan kami sagalee tiyya tanaa miti. Sagalee waliin obsi nama natti waliin hin fixanne. Sagalee tiyya tanaa miti takkaa sagalee namticha sanii miti. Jecha Rabbii jecha ani dubbadhu kana. Jechi ani dubbadhu jecha Rabbiiti. Malee sagalee tiyyaa miti. Hattaa yasma'uu kalaam Allah hamma Hattaa jecha yasma'a Rabbii kalaam Allah. dhagahanitti. Hattaa yasma'a jedhu akkasuma. Dhumatee Hin dhumanneettuuf bakka san hattaa yasma'u hin jedhiniiti hattaa yasma'a kalaam Allah jedhi isin jaara bakka. Ee, naam, na sirreessan. Hattaa yasma'a kalaam Allah. Naam, hamma jecha Rabbii dhaggeeffatanitti. Jecha Rabbii, kalaamni Rabbii reefa mire isa irra isirra jiru kana. Tilka ayaatul kitaabi hoggaa jiru jecha. Laala, lafziinis dhageessanii jecha Rabbiiti. Dubaree erga kun jecha Rabbii hin taane jecha sheeyxaanaati. Obboleessa erga kun jecha Rabbii hin taane jecha sheeyxaanaati. Jecha Kabiir Muhammad Bayaani asirratti barreessa kana. Hamza Rabbi soome sodaadhu mee ragaadhaan na amansiisu obboleessa. Way ani immoo ragaa siif kennaati ragaa aayaa tokko qofa naas kenn. Kana nan barbaadu kana bichaadha. Harfii yoo jette harfiin tun harfii yoo jette harfiin tun maali yoo jecha hin ta'in. Qubeedhaan jiree kun maal ree ishii adda nuu baas ibsinu. Kana akkasitti harfii jettuun kun maal ree hangas tun waan jecha rabbii asirratti barreessa waan ta'eef isaaf hin dhiisan. Ragaan naaf haasaa haa kennu isuma eegan. Khalas. Akkas. Amma jidduu kanatti wal hubadha gaa isin lachuunu. Muhammad gara biraa haasayaara, Sheekh Hamzaan gara biraa haasayaara bar. Gara biraatii miti asumarra jijjiirra. Okay. Harfiin Obsi tun obsi. laal Daqiiqaa harfiin sadeen tun kiyya. Dhaab os makhluuqaa os. jee qubeen alif Maa baataa bayaanos. saatiin. Mama Way. bayaanos nurraa. Taraan xiyyaatiti. Jara keenya harfiin isin gartan asirratti laal. The Persian alphabet harfi Iiraan fayyadamuu turte uummanni Arabaa irraa liqeeffate. Uummanni Arabaa hoggaa irraa liqeeffate.